Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko amiin. Amiin. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo kan Waaqayyo jaalattan Waaqayyos jaalsee kas hin jaalatu guyyaa 48 cubbamtanii mucummaa Sillaasee kan fudhattan ijoollee Tawaahidoo biyya keessas biyya alas kan jirtanii nagaan sin gaafadhaa akkam ooltanii akkam turtanii akkam sa'aatii fi daqiiqaa kana eegdanii amiin. Waaqayyo abbaan keenya akka badii balleessaa akka baay'ina cubbuu keenya osoo nutti hin lakkaa'in eegee tiksee sa'aatii fi daqiiqaa kanaan kan nu ga'e galannii fi ulfinni isaaf yaa ta'u amiin. Biraan haftuutii kennaa guyyaa jimaataa obboleetti ergamoota qulqulleetti qulqulloota maqaan haadha keenya dubaroo qulqulleetti maram kan kabajamee fi kan ol jejjenuu nuuf yaa ta'u amiin. Akkasumas ergamoota qulqulloota wareegamtootaaf toltoota Waaqayyoo akkuma sarkaaftii isaatti maqaan isaanii kan galatoomee fi kan ol jejjedhe nuuf yaa ta'u amiin. Akkasumas immoo baga ayyaana jala bultii hangafa ergamoota qulqulluu Mikaa'elii kan bara 2014 waxabajjii guyyaa 12 baga geessanii baga wajjumaan nu geenye isiniin jechuun jaalladha. Egaa obboloota koo hafuuraa ijoollee Tawaahidoo kan taatanii biyya keessas biyya alaas teessanii yuutuubii Goraa Miidiyaa kan hordoftan yookaan immoo yuutuubii kiyyaaf miseensa warri taatanii baga jala bultii akkasumas immoo kabaja ayyaana hangafa ergamoota qulqulluu Mikaa'elii baga geessan baga wajjumaan nu waliin geenye isiniin jedha. Akkasumas immoo har'a sababa ayyaana waggaa dhaan kabajameelu hangafa ergamoota qulqulluu Mikaa'elii sababeeffachuudhaan ana obboleettiin keessan dadhabduu fi cubbamtuu kanan ta'e Goraa Miidiyaadhaan walaloo gabaabaa tokko qabadhee dhufeen jira. Egaa hanga walaloo kootitti akkana wajjin taatanii maqaa Waaqayyoon sin gaafadha. Akkasumas immoo ittiin yuutuubii kiyya Goraa Miidiyaa subscribe share gochuu hin dagatinaa na jajjabeessaa. Yaa haala bareedaadhaan hojjechaa jira. Amma ammaatti seera yuutuubichaa hin guunne garuu itti deemaa jira. Steeppii gaariirran jira jedheetiin hin yaada. Kanaaf yuutuubii koo subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jecha. Egaa irra deebi'uudhaan baga waxabajjii guyyaa 12 bara 2014 baga geessan isiniin jecha kallattumaan karaa walaloo kootittan isin dabarsa. Mata duree walaloo koosii ergamaa Mikaa'el jedha. Ergamaa Mikaa'el sirriitti waammadhaa yeroo rakkoo keessanii isatti himadhaa dhiphuu keessan hundaaf isaaf laata furmaata dhiphuu keessan hundaaf isiniif laata furmaata. Diinona keenyatti yoo waamne maqaasaa dafanii baqatu hin dhufan cinaasaa daandii hin danda'anii hin ilaalan gonkumaa fuulasaa danda'anii hin ilaalan gonkumaa fuulasaa. Ergama akkanaa qabnaa nuti hin sodaannu humna isaatiinis diinan kan lollu shakkii tokko malee isas kan amannu shakkii tokko malee isas kan amannu. Innoo daddafaadhaa hin turu raajinsaa dukkana dhaamsee ifatti nu baasa. Affoomiyaa ni baasee afaan leencaa keessaa inni maal dadhabaa baay'eedha raajinsaa inni maal dadhabaa baay'eedha raajinsaa. Seexanni baqataa yoo waamne maqaasaa innoo ni danda'a nutu hin shakkine innoo hin danda'a nuti yoo hin shakkine. Mikaa'el Mikaa'el si waama maqaa kee ati naaf kadhadhu waaqarraa dhiifama dhiphuuf rakkoo koosii ansiin himadhaa waaqa uumatirraa naaf fidi araaraa waaqa uumatirraa naaf fidi araaraa. Yoon waami maqaa kee dafee ni baqataa daabiloos danda'ee dura kee dhaabbataa akka ati hin dandeessu ati hundumaan dandeessaa ergamaa raamataa ati hundaan ni dandeessaa ergamaa raamataa. Ergamaa Mikaa'el nurraan fagaatinii baay'ina cubbuu keenyaaf diina nullaatinii baay'ina cubbuu keenyaaf diina nullaatinii. Ilaayaa shakkitootaa sirriitti hubadhaa affoomiyaa Mikaa'eltu baasee afaan leencaa keessaa affoomiyaa Mikaa'eltu baasee afaan leencaa keessaa. Ergamaa miti jettuu osoo hin hubatinii
bultoo seexanaan ta'inaa osoo hin hubatinii. Bultoo seexanaan ta'inaa osoo hin hubatinii. Mo'ataa Saaxinaa'eel qulqulluu Mikaa'el lafa onaa keessa dabarsee saba Israa'el. Lafa onaa keessa dabarsee saba Israa'el. Amiin. Kakaasee kan na jalqabsiisee galanni Abbaaf, galanni Ilmaaf, galanni Hafuura Qulqulluuf, galanni deessuu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos durboo Maaramiif, galanni fannoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif yaa ta'u hanga bara baraatitti. Amiin. Irra deebiidhaan bega ayyaana kabaja hangafa ergamootaa qulqulluu Mikaa'elii kan bara 2014 baga geessanii baga wajjumaanuu geenyen isiniin jechuu jaaladha. Ijoollee Tawaahidoo ayyaana gaarii yuutuubii koo akkasumas Oggoraa Miidiyaa jajjabeessaa subscribe like gochuu hin dagatinaa. Akkasumas qophiilee hafuuraa yoo seeramoonii ta'ee qophiilee hafuuraa akkasumas immoo wantoota baay'ee irratti hojjedha jedhee waan yaadee fi jajjabaadha isiniin jedha. Ayyaana gaarii akkasumas immoo hordoftoonni amantaa biraa warri yuutuubii koo hordoftanii nageenya jaalala Waaqayyoo isiniif yaa baay'atu isiniin jedha. Bakkuma jirtan hunda keessaniifuu yeroo turtii fi galanni Abbaaf, galanni Ilmaaf, galanni Hafuura Qulqulluuf haa ta'u hanga bara baraatitti. Ameen.